Suma halkanii fi guyyaa halkanii fi guyyaa namni fagaatullee lubbuun sitti dhihooda hangam yoo turellee galmi kosiidha galmi kosiidha. Elitiin Amaaraa tanaannoo Amaaraa tuni akka reefu tuqamee akka saree maraatteetti waan qabanis waan gadhiisanis wallaalaniiti gamaa gamana waa hunda ciniinaa jiran. Gara tokko yoo laalte haqa qabanii jechuunis ni danda'ama. Maal yoo jenne naannoo Amaaraati jedhamee ka uummata guddisanii Itoophiyaarraa saba lammeessaatti maajooriitii lammeessaatti yaamee haaya beessanii kijiba ta'uu seenaaleen as babahaa jirtu sun ifatti mul'isaa jirti. Tokkoffaa yoo Goojjaam kalaallu ta'e walakkaan Goojjaamii Oromoodha. Oromoo Wambaraatii fi Matakkil Goojjaam keessa jirti. Lammaffaa Agaw yoo laallee miliyoona hedduudha Agaw. Amaaraa miti. Sadaffaa Qimaantii yoo laallee Qimaantii miliyoona hedduudha. Amaaraa miti. Kabiraa Orgobbaa yoo laallees Amaaraa miti. Oromoo Walloo kutaan guutuun Amaaraa miti. Yoo kun hundi irraa irrate isaan maajooriitii lammaffaa ta'uun hafnaan akka reefu afuraffaa fi shanaffaa dhufuu deemanii jechuudha. Kanaatu akka malee isaan aarsee gamaa gamana isaan firiirsaa jira. Naannoo godina Oromoo naannoo Amaaraa jala jirtusan dhufaniiti weerara ifumaa bananii ifumaa rakkoo uumanii ifumaa nama fixanii booda yeroo Oromoon Walloo qoricha isaanii qottuuf fiiganii waan godhan wallaalanii jechuudha. Yeroo san maal godhan magaalaa Dassee dhaqaniiti baankii Oromiyaa cufan akkan dalayne godhan. Kabiraa waldaa gamtaa Walloo gee Oromoota Walloo magaalaa Dassee keessa ijaaranii isaanii ibsa godhu jiru bishaan danfaatti naqan. Uummanni kun waan isaan fiiganii fi haala isaan godhan kana yoo kalaalamu taate gama biraatiin amma waa'ee walitti bu'iinsa isaanii kana ilaalchisee itti gaafatamaan nageenyaa Shawaa Kaabaa maal jedhe weerara kana gamaa gamana qabuun hin barbaachisu. Adda bilisummaa Oromootu geggeessee jedhee dubbate shakkii tokko malee. Waan adda bilisummaa Oromoo irra maxxansuu barbaadanii jechuudha. Isaan kuni wanni gamaa waan bila kana hunda oofanii itti gaafatamaan kun amma weerara ifumaa geggeessan kana abaa'otu geggeessa jedhee yeroo abaa'otu qabalaachuu barbaadu. Maaliif abaa'otu haqachuu barbaade? Weerara abin godhe faana abii dhoysuu barbaadeeti abin dhoysuu barbaadeeti moo maaliif abaa'otu qabalaachuu barbaade? Gaariidha. Yoo dhugaa taate isaan hojii isaanii waan ifiif milishaan isaanii humniti addaa mootummaa naannoo Amaaraa saniin akka jaanitti ijaaramte qophii gartee naannoo san jeequmsa uumanii Shawaa keessaa fi Walloo keessatti jeequmsa uumanii lafa adda addaa qabachuudhaaf hawwii qaban san hojii irra oolchuudhaaf yeroo dheertuudhaaf gartee irratti dalagamaa ture. Egaa waan san mootummaan naannoo isaanii harka keessaa qabdi. Namootiin sadarkaa federaalaatti jiranii fi mootummaan Oromiyaalleen as bahanii isiniitu harka keessaa qaba jechuu gartee yoo baatan namootiin ammoo jireenyi isaanii achi taate kan ammoo gidiraan tun irratti hojjetamte kan waan kan akka gaarii keessa beekan Oromootiin Walloo weerarri kun kan qindaa'een mootummaa naannoo Amaaraati jaanii ragaa bahaniiti jiranii. Egaa mootummaan warri gidiraa kana hojjete waan isaan barbaadan takka adda bilisummaa Oromoo jechuun asii galu. Adda bilisummaa Oromoodhaa dhaabaa seenaa keessatti mirga Oromootiif
bilisummaa Oromiyaatiif yeroo dheertuu jaaramee carraaqee wareega akka malee kafalaadhaa ture waan ta'e ni beekan. Dhaabni kun maaliif dhaabbatee ni beekan. Fedhii uummata Oromoodhaa tiisuudhaaf, fedhii uummata Oromoodhaa gabrummaa jala baasuudhaaf kan dhaabbate ta'uu waan beekaniif jecha ni sodaatanii adawwiin isaanii, xalaanni isaanii kan duraa adda bilisummaa Oromooti. Hoggayyuu hoggaa maqaa kana dhagayan ni baaragan. Maaliif adda bilisummaa Oromoodhaa waan dhaabbateef waan beekaniif jecha. Ta biraa nama Oromoo ta'ee deemu maraa'uu adda bilisummaa Oromoo jedhaniin isaan. Kuni waan isaan hojjechaa jiran adda bilisummaa Oromootichi maysanii, adda bilisummaa Oromoodhaa maqaa balleeysanii, mootummaa wajjin, ummatoota biraa wajjin wal afaan kaayuudhaa fi adda bilisummaa Oromootiif adda bilisummaa Oromoo waan inni dhaabbateef kana akka isiin gartee karaa dheertuu hin deemne godhuudhaaf waan barbaadaniif. Addi bilisummaa Oromoo yoo dhugaa taate dhibbaa dhibbatti illee jechuu baannu arraan tana keessatti ummata Oromoo biratti namni adda bilisummaa Oromoodhaa jibbu, namni adda bilisummaa Oromoodhaa dura dhaabbatu, namni kaayyoo adda bilisummaa Oromoo lafa keessa dura dhaabbatu ni xiqqaata. Qubaan lakkaa'amee hin jiru. Uummanni Oromoodhaa kaayyoo abbaa biyyummaa, kaayyoo biyya teenya irratti abbaa ta'uudhaa, qabeenya keenya irratti abbaa ta'uudhaa, afaanii fi aadaa teenya biyya teenya irratti guddisuudhaa, uummanni Oromoodhaa kan jibbansa waan kanaa qabu. Kaayyoo dhumaati kaayyoon adda bilisummaa Oromoodhaa furmaata gabrummaa balleessuudhaatiif summii akka maleedhaati. Jarri kuni adda bilisummaa Oromoo nama Oromoo hundaan adda bilisummaa Oromoo jedhan. Gaafa alaabaa Oromiyaa tana nuti alaabaa Oromiyaati jennaani alaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa qoree baasee fannisee goototiin hodduun arraan tana guyyaa isaanii yaadannu jalatti wareegaman tanaan isaan tana garraan tana ol qabanii garraan namuma bineensi isaan nyaatutti dhufe. Tanaaf adda bilisummaa Oromoo akkana godhu. Adda isaan miti bakkuma adda addaatti hoggaa si qe'ee adda bilisummaa Oromoo akkana godhe. Adda bilisummaa Oromoo akkana godheen kun ulee isaan adda bilisummaa Oromootiin dha'uu barbaade. Ammoo uummanni isaanii yoo irraa fudhate uummanni Oromoodhaatii fi uummanni gabrummaa impaayeraa jala ture adda bilisummaa Oromoo haqa uummata sanii akka hin barbaanne dhiibbaa tokkollee akka isaan irratti hin goone wanni isaan dhaabbataniif nufi warri saawuziidhaa wanni dhaabbanneef waan wal fakkaataati abbaa biyyaa ta'uu gabrummaa tana gartee baafneef irraa darbu dimokiraasii biyya san keessatti ijaaruu tokkummaa ummatootaa ta walqixxummaa irratti hirkatte mirkaneessuudhaaf warri kanan barbaanne adda bilisummaa akkana godhee adda bilisummaa Oromoo akkana godhee kuni waanuma mootummaa nama dura dabarte yoo yaadattee mootummaan amman tana dura TPLF nama Oromoodhaa kan humaa takka hin balleessine hunda alaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa tana itti geessanii mana keessatti dhoysanii ati orma kanaa hojii jirta jedhanii dukkaana isaa guutuu cufaniif dhaalanii irraa booji'anii nama baadiyyaa loonii fi ooyiruu fi qabeenya isaa hundarraa fuudhanii adda bilisummaa Oromoodhaa adda bilisummaa Oromoodhaa ja'anii nama wanjalanii namatti qubalaatanii uummata Oromoo rakkisuun aadaa baramte tun. Arraan tana immoo tooftaa dulloomte tana warri waanuma akkasaniitti amanu sangabaafataniiti gartee kanaan deeman. Adda bilisummaa Oromoodhaatti quba laachuun hanga bilisummaan dhugaasanii fi walqixxummaan dhugaasan dhumtutti diinota Oromoodhaatii fi warra ammallee gartee bilisummaa Oromoo qofa ta'in adeemsi uummanni Oromoodhaa bilisoomuu isaaniif hin taane adda bilisummaa Oromootti quba laachuun isaanii
beekamaadha. Wanni gaariin dhugaa namni bikka san jiruu fi himuu fi wanni isaan maqaa dhawatan adda adda. Dubbataan adda bilisummaa Oromoodhaa ifatti miidiyaa irratti dhiyaatee ibseeti jira. Addi bilisummaa Oromoo waraana naannawa san sossoo'uu akka waraanaatitti waraana naannawa san sossoo'uu achirraa nuti hin qabnu jee himeeti jira. Uummanni isaan firraa buqqisuudhaaf kaanaan hanguma danda'anitti isaan hidhannoo guddoo qabanii maarree qabanillee jaanii gartee humna addaatiin dhufe mootummaa tanaatu ODP dhaatiitu wajji dhaabbatee jaanii himatanillee kun hundinuu hin jiru. Uummatuma loon tiffatuu fi ooyiruu qotatuutu gabbayee firraa deebise. Waraana irratti Oromoo isaanuu ni beekan. Namootiin biyya san keessa waliin jiraannu Oromoon waraana irratti yoo ifiif wal cabsite malee diinni takkaa isii cabsee hin beeku. Ammoo arraan tana gaaga'ama isaan fiduu kaansan ijoolleen Walloo Oromootiin Walloo mataa isaaniitiin gargaarsa nama tokkoo malee dura dhaabbatanii gootummaa ol'aanaa agarsiisanii diinaqee isaanii weeraree isaan gartee buqqisuudhaaf ka'e wanni san akka hin taane godhan. Arrallee wanni tuni arra taatee dhaabbattuu miti. Itti fufinsaanii godhuudhaaf taa'an. Tooftaa adda addaa baafachaa, jaarmaya adda addaa tolfachaa, Oromoota garii hawwachaa warra fedhii isaanii kan fedhiin Habashaa akka bakka geessu. Gartee warra barbaadu hawwachaadhaa Oromiyaa irratti weerara isaan yeroo adda addaa geggeessuudhaaf akka ta'an hubannee weerara kanaaf if qopheessuudhaan nurra jira firraa ittisuudhaaf firraa deebisuudhaaf. Tanaaf jecha addi bilisummaa Oromoo waan amma tahaa jiru kana keessa harkan qabu. Addi bilisummaa Oromoodhaa jijjiirama ammaan tana biyya keessatti kana fudhatee karaa nagayaatiin biyya san keessatti jijjiirama waaraa sirna diimokiraasiidhaatiin akka bal'atu godhuu ammallee akka paartii tokkooti akka jaarmaya tokkootitti jijjiirama jiru kana keessaa if qopheessee filmaata as deemu kana keessaa qooda fudhatee biyya san keessatti biyyi san akka tasgabbaatu uummanni biyya sanii namuu naannoo isaa taqabu irratti kabajamee akka jiraatu godhuudhaafi carraaqaa jira malee uummata kaanii fi kaan waliin kaasee duula banee biyya jeeqaadhaa hin jiru. Kuni kijiba adda bilisummaa Oromoo maqaa xureessuu fi adda bilisummaa Oromoodhaatii fi mootummaa adda bilisummaa Oromoodhaatii fi uummatoota walafaan garagalchuudhaaf waan yaadame akka abdiidhaan godha akka shirri isaan gartee gamanaan xaxaa jiran kun akka bakka hin geenye abdiidhaan qaba. Kana qofaa miti magaaluma adda addaa keessatti namni hoggaa hiriira bahee adda bilisummaa Oromootii hiriira bahe. Uummanni Oromoodhaa martinuu adda bilisummaa Oromoo yoo ta'e akka uumma ta'uu danda'an. Dhugaa adda bilisummaa Oromooti miseensa ta'anii keessatti sadarkaa adda addaatti hojjechuu haa baatan malee kaayyoon adda bilisummaa Oromoodhaa kaayyoo uummata Oromoodhaati. Tanaaf jecha wanni gartee haasawni godhamu qubatti adda bilisummaa Oromoo itti laachuun kun waan barame. Adda bilisummaa Oromoo dhaaba guddaa dhaaba fedhii uummata Oromoo bakkaan ga'uudhaaf jaarame karaa adda addaatiin karaa waraanaatiin illee tattaaffii godhaa kan ture kan mootummaa tanaa mootummaa dabartee mootummaa Haayile Sillaasee irraa eegalee dargiidhaa fi mootummaa TPLF wajjiin illee waraana godhaa ture haqa uummata Oromoo irratti dhaaba lolaadhaa ture. Arraan tan ammoo karaa nagayaatiin haqa san akka bakka ga'u goona mootummaan ammaan tana jirtu tun waan jetteef jecha waan karaa waraanaa san dhaabee karaa nagayaatiin qabsoo itti fufuudhaaf dhaaba murteeffatee biyya keessa jiru. Kanaan dhaabni keenya itti fufa. Kaayyoon teenya nama tokkollee weeraruu, nama tokkollee jeequu, nama tokkollee gartee
xiqqeessuudhaa miti ammoo namootiin hundi nuus dabalatee mirga abbaa biyyummaa abbaa keenyaa abbaa qabeenya keenyaa taanee sirna federaalaa keessatti ummatoota biyya san keessa jiranii wajjiin mootummaa jiddugaleessaa san jaarrannee mootummaan san mootummaa dimokiraasiidhaan jaaramte taatee ummataa wajjiin nagaan waliin jiraachuun barbaaduun kaayyoo teenya nuti wanni mallee namni hubachuu irra jiru biyya Oromiyaa keessa namni biraa tokkollee hin jiraatin hin jenne namootiin ollaa keenya jiraannu namootiin fagoollee walirraa jiraannu Oromiyaa keessa jiraachuu danda'an mirgi isaanii guututti eegamee akkuma dhaloota Oromiyaadhaatitti mirgi isaanii eegamee biyya san keessatti jiraachuu, naggadachuu, horii horachuu karaa heeraa fi seeraatiin ni danda'ama. Wanni nuti tola hin jenne weeraramnee abbaa biyyummaa dhabnee gabrummaa jala deebinee namni biraa abbaa biyya teenya irratti ta'uu tola hin jennu kan. Qeeroon tola hin jettu, dhaloonni ammaa ka dhufulleen tola hin jiru. Diinotiin Oromoodhaatiif warri Oromoo jibban kana hubatanii karaa dadaa ka ammaan tana lafa kaa'ame kanaan akka fuula dura deemnu godhuudhaaf tattaafachuu isaanirra jira malee jibbansi uummata Oromootiif adda bilisummaa Oromootiif qaban amma booda hin milkaa'u tooftaan tun isin hin baaftu. Uummanni Oromoo kun uummata gaariidha. Uummata ifii agabuu bulee nama nyaachisu, uummata ifii rakkatee nama rakkoo baasuu barbaadu isinuu ni beeytanii hangam takka nurraa duroomtan, hangam takka nurratti barattan, hangam takka qabeenya keenyaan jiraattanii ni beeytanii ammallee qabeenyi keenya karaa heeraatiin karaa waltaatiin yoo ta'e isiniifis banaadha. Karaa nagaatti deebi'aa, karaa dimokiraasiitti deebi'aa, karaan itti tokkoomnu, karaan itti waliin deemnu tana Itoophiyaa dullatti deebisuuf warri tattaafatu hin milkaa'an hin deebitu Itoophiyaan san. Warri saniif deemu akkuma reefu jeetti Itoophiyaa tanaa'uu diiguudhaaf warra deemu. Kanuma wanni adda bilisummaa Oromoo tana wanni xixaniif kaayyoo isiidhaatiif mirga isiin dhaabbatteef kanaaf dhaabbachuu hanga lubbuun Oromoota mara keessa jirtutti ilmi Oromoo kanaaf hin dhaabbanne intalti Oromoo kanaaf hin dhaabbanne ka jiru natti hin fakkaatu. Nuti kana mirkaneessinee diinotaa fi firoota keenyatti illee himuudhaatiitu nurra jira. Oromoo wanni barbaadu Oromiyaan biyya Oromoo taatee Oromootiin abbaa qabeenya biyyaa ta'anii sirna waliin diriirfannu, sirna karaa nagayaatiin, karaa diimokiraasiitiin waliin tolfannu wajjin nagaan waliin jiraachuudhaaf qophiidha. Saamicha, ajjeecha, hidhaa, darara biyyarraa ari'amuu amma booda hin fudhannu. Tanaa hubattanii karaa nagayaatiin waliin akka jiraannu itti yaadaadhaan jaanan. Hedduu galatoom. Obbo Ibrahim Usmaanittiin dhufa. Na dhageessaa? Obbo Ibrahim Usmaan na dhageessaa? Hin dhaga'u fakkaata. Si dhagaa. Sittiin dhufa. Bal'inaan obbo Ibrahim Muummee ibsee jira. Addi bilisummaa Oromootis firraa deebisaa kanneen jira. Badii ifii dhoyfachuuf jecha abaa'otti balaachuun hin danda'amu jechuudhaan ibsa baasee waan kana irratti mormatee jira jechuudha addi bilisummaa Oromoo. Wanni nama raajuu fi nama gaddisiisu garuu dhugaa lafarra jirtu hoogganoonnummaan mootummaa Itoophiyaatu ibsaa jiran moggatti dhiisanii abaa'otti balaachuu isaaniiti. Fakkeenyaaf ajajaan raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa ibsa baase keessatti wanni inni gee maali? Jalqabumarraa bookara ha'uume hidhattoota naannoo Amaaraatii hidhattoota nageenyaa naannoo Amaaraatu jalqaba dhufee rakkoo san uumee uummatallee fixee rabshaan san akka babal'attu taasisee. Weerara jalqabaa isaan jalqabuu isaanii akka gaariitti ibsee jira jechuudha. Ajajaan raayyaa ittisa biyyaa zoonii kaabaa akka gaariitti ibsee jira. Kun akkanaan osoo jiru habashoonni garuu miidiyaalee isaanii irratti illee osoo nafiin fakkeenyaaf miidiyaan isaatti
rakkoo kana hafide ka ummata fixaa jiru ka waan kana hunda godhe ka jeequmsa kana hunda kaasee aabaa oonaa jaaliitti dhibbee akka malee tumaa jiran. Hanga sadarkaa miidiyaa isaaniitti maaliif dhugaa kanarraa jallatanii garuma aabaa kana xiyyeeffachuun isaanii maali kaayoon isaanii tun maali? Gaarii yoo irra deddeebi'u ta'e malee deebisaan waan kanaa ifa jirti. Akkuma reefuu lafa kaa'uu tattaafannetti habashoonni waa'ee daandii siyaasaa ittiin biyya san keessa deemaa jiran keessatti afaan faajoo keessa seenanii jiran jechuudha. Completely uummanni kun dhamaasuu keessa jira. Maali wanni isaan dhamaasuu keessa isaan naqe? Takka kaleessa waan isaan sagantaa lafa kaatanii lafaa ka'an san Oromoo qofaa miti karratti didaa jiru jira kana. Karratti didaa jiru sablammoota cufaatu irra didaa jira. Maaliif wanni isaan deemaniin kuni waan if qolummaa waan gartee ifumaaf abbaa irrummaa abbaa gartee aangoo ta'anii if qopheessuu beekaa namaaf isaanummaan namaaf yaaduu isaanummaan biyya bulchuu beekuu isaanummaan gartee waa hojjechuu beekuu isaanummaan waa baratanii waa dalagan ta'anii kaleessa gartee amantaa sammuu isaanii keessa naqansan deebisanii sammuu keessa haquu dadhaban jarri. Kanaaf sablamnoonni kaleessa isaan bifa adda addaatiin amaareessanii maqaa Itoophiyaa dulloomtee tanaan gartee jeeqaa turan san uummanni Itoophiyaa sabootan sablammoota nuti nu cunqursitee jiraattu hin barbaannu jechaa jira warri gartee amma saawuzii kun. Sablamnoonni gartee cufaa ilmaan kuush jechuun hin danda'a. Akkuma jirutti dhiibbaa warri Habashaa godhu kana walabal jechuu jiranii. Oromoo qofaa miti. Kanaaf gaafii gartee abbaa biyyummaa kan kaase gaafii gartee hiree fi murteeffachuu abbaa biyyummaa ta'uu biyya fiirratti abbaa ta'uu qabeenya fiirratti abbaa ta'uu gaafii amata 40 dura kan kaase adda bilisummaa Oromoo ta'uu hubatu jarri kun. Maaliif namoonni hayyoonni isaanii wayi xinxilu ta'a akeekni adda bilisummaa Oromoo lafa kaa'e akeeka gartee Oromoo qofaaf fayyadamu otoo hin ta'in akeeka sablammoota achi keessa jiru cufa bilisoomsuu jechuudha. Jarana abbaa biyyummaa mirga keessan haqa keessan qabeenya keessan irratti abbaa ta'a jechuudha dubbiin. Nu qofaatu abbaa ta'a miti. Sablamnoonni jiru cuftinuu mirgi isaa eeggamee fi abbaa biyyaa ta'ee biyya san keessatti qooda hiree mataa isaa murteeffatee ifiif gartee akka nama tokkootti walaba ta'ee jiraachuu qabaa. Kanjuu akeekni adda bilisummaa Oromoo sablammoota achi jiruus achi keessatti waan silaa akeeka fuuldura qabuuf lafa kaa'e. Kun ammoo isaanirratti maal godha? Odoo Oromoo qofa dammaysuu hin ta'in sablamnoota naannoo san jiru cufa irra irratti waan dammaysuuf jecha yeroon amma jiru kun ammoo yeroo murteessaa ta'ee mul'ata. Yoo amma ofirratti hin duule hin dhabamaa jechuudha. Akeekni isaanii kunii fi adeemsi isaanii kun akkuma jiru dhabama. Maaliif? Sablamnoonni cufti amma if beekee anis edaan akka nama tokkootti hireetii murteeffadhee jiraachuu ni danda'a. Edaan anis eenyummaa kiyya himadhee qimaatummaa kiyya himadhee agaa'ummaa kiyya himadhee walaayitummaa kiyya himadhee guraagummaa kiyya himadhee edaa jiraachuu ni danda'a. Kanjuu sani sablamnoonni xiqqaan hundinuu barataa jira jechuudha. Kanaaf amma kun baratuun kaleessa namoota akka jilmaatti walitti qabanii duuchanii akka nama gartee walitti qabanii re'ee goolan naqanitti sabloota xiqqaa kana goolan naqanii ifiif maqaa isaaniitiin fudhatanii ifiif olaantummaatti agarsiisaa turan suni jalaa dammaqee bahaa jira jechuudha. Amma kanaaf maaltu kana godhe? Wanni namoonni tilmaama kana uummata kana agarsiisa kuni eenyu? Oromoo takkaa adda bilisummaa Oromoo kaleessa sagantaan isaa lafa kaa'e kuni hulaa kana cufa itti bane jechuudha. Hulaa kana itti banuun maal godhe? Baalii isaanii xiqqeessaa dhufe eenyummaa isaanii agarsiisaa dhufe olaantummaa isaan agarsiisan cufaa uummataaf ifaa godhaa fide jechuudha. Kana waan ta'e maal godhuu qabamma? Waan kana afaan faajaa keessa seenee fi jeeqama keessa sana keessaa bahuudhaaf maal godhuu qaba? Tokko maqaa xureessee akka danda'utti as bahee iyyuu qabaayee jiru gurra qalamaan qabatee magaalaa guddoo keessa dhaabbatee iyyaa jira jechuudha. Fakkeef amma miidiyaa isaanii kan isaa jiru kana yoo laalte miidiyaa isaanii kan isaa jiru kana yoo laalte maal agarsiisa? Gizee hunda ilataa yoo hojii tokko as bahee gizee hunda maal dalagaa ture? Waa'uma Oromoo irratti xiyyeeffateeti.
sagaleen ta'edha ni hotte. Dhiifama. Kanaafuu jechuu kiyya waniin jechuu barbaade maaliif amma kakkaa'oo warri habashootaa kun adda bilisummaa Oromoo xiyyeeffatu je in general yoo fuune akeekni adda bilisummaa Oromoodha sablammoota biyya san keessa jiru cufa dammaysee culleessee karaa mirga isaaniitti falmatu waan garsiiseef isaan jalaa mucucaachaa dhufuun Amaara ifa baasaa jira. Takkaa'u warra gartee tokkummaa Itoophiyaa dullatti dursan barbaadu kana mucucaachisee bakka biraa keessa naqaa jira. Kanaaf akkuma reefu jirretti akka saree maraatetti olii gad fiiganii kaan tuqu amma dhaabbata bilisummaa Oromoo jechuu kiyya wanni isaan akka diina duraatti fudhatanii irratti bobbaniif qabxiin amma lafa kaa'e kanaaf jechuun maaliif sablam Oromoo qofa otoo hin ta'in sablammoota cufa hiree fi murteeffachuu fi abbaa biyyummaa ta'u waan akeekachiisee karaa agarsiisee fi ammaas if jalatti illee qabee isaan karaan gartee hiree teessan murteeffadha abbaa biyyaa ta'a qabeenya keessan irra jiraadha nuti isin bulchuu hin deemnu nuti isin qabnee gartee tokkummaadhaan isin qabuuf hin deemnu namuu gartee biyya isaa keessa mirga isaa falmatee aadaan isaa eegamee fi afaan isaa eegamee fi sabummaan isaa beekamee jiraachuu qaba kan akeekni adda bilisummaa Oromoo kan keessa jiru jechuudha. Kanaaf egaa amma ilaaltee miidiyaan isaanii xiyyeeffannaan isaanii lamarratti tokko ODP irratti xiyyeeffachaa jiran jechuudha. Maaliif ODP irratti xiyyeeffachaa jiran? Haa xiqqaatu haa guddatu uummata Oromootiif maqaa Oromoo qabatanii waan dhaabbataniif jecha uummata Oromootiif waan hojjechaa jiraniif jecha waan uummata Oromoo calaqqisuu waan qabaniif jecha kanaaf karaan isaan nama cuullamaa deeman amma akka jirutti uummata Oromoo cinaa dhaabbachuu itti mul'ataa jira jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo immoo kalee isaa wanni isiin dhaabbattee mirga uummata Oromootii fi bilisummaa uummata Oromoo kabachiisuuf. Kanaaf bifi waliigalaatti dubbiin amma karam deemaa jirtu laalle it is not about tokkummaa Itoophiyaa dullatti dur barbaadan san isin is about kuushatiif ummatoonni gartee ijoolleen kuush waliigalaa jirti jechuudha. Waliigaltee tokkummaa isaa namoota kaleessa gartee lafa kanarratti abbaa biyyaa ta'e kaleessa asirratti uumame ta'uu farkanii biyya san ani itti dhufne takkaa'u anaa miti kan gartee irraa dhiibdee ala baaftuu biyyatiyyaa biyyatti keessatti dhaladhee keessa jiraadhu jee falmatuuf samoonni cuftinu bakka hundaa amma totosaa jira. Kanaaf Amaarri akkuma reefu mana keessaa dubbatametti aangoon kaleessaatis dhumatte tokkummaan kaleessa isaan qoftiin qaban kan gartee Itoophiyaa olaantummaatti qaban sanis dhumatte kan ammoo manaamuu sin qaban takkittiin qaban maali namni mirga isaanii dhiibuun jiru namni haqa isaanii tuqun jiru namni sabummaa isaanii aadaa isaanii afaan isaanii irratti dhiibbaa godhun jiru biyya san teenya jedhanii qaban san irratti mirga isaanii falmachuuf namni biyya isaanii wajjin falmuu deemullee hin jiru kan akkasii hubatuun isaanirra jira. Kanaaf bifa waliigalaatti xiyyeeffannaan adda bilisummaa Oromoo irratti isaanuma dadhabsiifti malee isaanuma moor rakkoo keessa seensifti malee isaanuma moor uummata Oromootii fi uummata sablamoota biraa irra dammaqsaa jirti malee rakkoon adda bilisummaa Oromoo irratti warri Habashaa ololo akheef oofeef xiqqeessitu akka hin jiru keessaa uummata Oromoo moor dammaqsaa moor qopheessaa jirti. Isaaniif ammoo warri irra filmaanni isaaniif maali? Uummanni Oromoo har'aas hijaa isaanii qabachaa jiru. Hoggaa 150 rakkina isaan uummata Oromoo keessa naqan eenyummaa Oromoo balleessanii namummaa isaanii jechiirraa naqanii akka beeyladaa lafa dheedduu walitti isaaman sun hijaa san uummanni Oromoo deebisee isaanii wajjin ammaan booda mormii keessa kaseenutti fakkaatu maal akka gartee kaleessa Niksaan Maandeellaan yeroo aangoo biyya sanii qabatu yeroo haasawa duraa goodu warri adii cuftinuu shaanxaa isaanii qollofatee taa'ee haasawa isaa eeguu ture. Maaliif namicha kana ni hiyyeessinee amma 27 hiinee saba isaanii balleessinee har'a waan inni dura dhageeffannee eerpoortiitti yaa'u kan jiru namuu shaanxaa guduunfatee taa'u namichi jecha tokko waliin qabee jechuudha. Jechoonni ni hiyyeessu maali? Har'a guyyaa har'aa uummanni South Afrikaa takkaa gurraachi South Afrikaa waan inni qabsoo godheef adii biyya tanaa wajjiin wal qixxaatee obbolummaa wajjin jiraachuu kanaafuu mormiin nuti goone isinii wajjin wal qixxaanee isinii wajjin akka namaatti buluudha malee waan biraatii miti qabsoon ta'e har'aan booda gurraachi South Afrikaatiif adii South Afrikaa obboleeyyan qulqulluudha jee labsee shaanxaa isaanii hiikkatanii mana dachanii jechuudha. Oromoonis nama waan akkasii dalaguu deemu namoota hijaa sanii miti yoo isaan gartee mirga uummata Oromoo kabajan taate hijaa kaleessa jiru san Oromoon ichi kaa'ee nagaa waliin jirraa hoottaa jee isaan simatuuf qophii uummanni Oromoo. Kana beekanii immoo yoo gabaabsatan miila isaaniitii fi afaan isaanii yoo gabaabsatan gaarii na fakkaata warri Habashaa. Hedduu gaariidha. Marii keenya goolabnee jirraa dhumarratti daqiiqaa 2
waan hafe yoo jiraate dhaamsa yoo qabaattan obbo Ibrahim Muummee irraa hin jalqabaa daqiiqaa lama dhaamsa maayyii furmaata rakkoolee tanaati jettanii hayaaddan akkana ibsitaniin barbaada. Gaariidha. Dhaamsini nan qabu tokko Oromoon jaarmiyootiin Oromoodhaa tokkummaa isaanii uumanii ijaaramanii jabaatanii fedhii uummata Oromoodhaa bakkaan ga'u irratti waliin dhaabbachuun akka nurra jiru hubachuudhaatiitu nurra jiraa jeetiin dhaama. Maaliif tokkummaan teenya dawaadha fuula dura keenyaaf. Ita biraa namootiin dhaamsi kiyya ka biraa guyyaan kuni akkuma dura irratti kaasaa turretti guyyaa gootota keenya warra bilisummaa fi walabummaa Oromoo Oromiyaadhaatii fi uummata Oromootiif wareegaman yaadannu waan ta'eef jecha waada keenya kan amma dura seennee jaallan keenya kan sababa qabsoo tanaa wareegamaniis nutti dabarsan yaadachaa qabsoo uummata Oromoodhaa bilisoomsuudhaa Oromiyaa walaboomsuu uummata Oromoo Oromiyaa bilisoomsuu uummanni Oromoo walaba ta'ee abbaa ifiin fedhe filatee nama isaan deemu filatee akka jiraatu gochuudhaaf waada seentan san bakka jirtan hundattuu akka baataniin akka baanuun dhaamsa dabarsuu barbaada. Kabiraa wanni guddaan Oromoon warra olloota Oromootiif dhaamsiniin dabarsuu barbaadu Oromoon diina nam tokkollee miti. Addi bilisummaa Oromoolleen diina gabrummaati. Diina warra olaantummaa barbaaduuti malee diina warra nagaya barbaaduu, warra guddina barbaaduu, warra bilisummaa barbaaduuti miti. Tanaaf jecha Oromoo wajjin dhaabbattanii mirga keessaniifis dhaabbattanii walii wajjin dhaabbannee bakka silaa biitti guddatte geessu biyya san ga'uudhaaf akka carraa waliin carraayinuun dhaamaa fi warri Oromoo diina akka godhattan isin gorsuu yookiin immoo isin dhidhiibu warra mirga keessan isin dhiibaa ture warra mirga keessan isin sarbaa ture warra walumaanuu gabrummaa akka bara dheeraadhaaf nu mudattu godhe tanaaf jecha gorsaa fi himata isaanii fudhattanii akka uummata Oromoodhaa wajjin hin diinoyne nuti arraas boruus uummata biyya sanii uummata biyya Itoophiyaa wajjin nagaya dagaagummaa tokkummaa walqixa irratti walqixxummaa irratti hirkannee uummata barbaannu ta'uu akka beeytan yaada ji'uun isiniif dhaamuu isaaniifis dhaamuu barbaada. Ammoo irra deebi'ee hogganootiin jaarmoota Oromoodhaa akkuma ammaan tana dura dubbannetti tokkummaa uumuu kana dawaadhaa barbaachisaadhaa. Tokkummaa uumnee warri tokkummaa uumuu dandeenyu tokkummaa uumnee warri kaayyoon teenya tokko walitti wal fakkaattu wajjin dhaabbannee Oromiyaadhaaf akka carraa'inu hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Har'a yeroo adda baba'anii diinaaf humna taanii miti. Warra ammoo kaayyoon teenya adda taatellee wajjin Oromoota jaarmata adda addaa qabnu wajjin Oromiyaadhaa fi Oromoo irratti waan wal dhabbiin qabneef jecha walii wajjin dhaabbannee mirga Oromoodhaa akka inni fuula dura deemu akka taasifnu gochuun dirqama seenaan isin hundaa'uu warra har'aan tana bakka aangoo jiruus warra jaarmoota dura taa'ee jaarmootaan deemuus seenaatu waan kana isinirra kaa'ee seenaa tana hin dagatinaadha.
ummata Oromoodhaatiif rakkoo osoo hin ta'in furmaata tahaadhaan jedha. Fayyaa ta'ee dhaamsa yakanuma. Hedduu gaariidha. Obbo Ibrahim Usmaan dhaamsa. Gaarii dhaamsi kiyyaa lamuma qofa. Lamni tokko uummata Oromootii fi tokkommoo dhaabbotan siyaasaatiif akkasuma mootummaa Oromiyaati. Uummanni Oromoo dhugumatti uummatoota seenaa qabdan, gootummaas qabdan, jaynummaa qabdan, uummata biyya bareedduu qabdan. Yeroo ammaa tana keessatti gootummaa keessanii fi tokkummaa keessan mirkaneessitan naannoo hundaa'uu gartee dhiibbaa daangaa haa taatu, jibbansa gartee adda addaa haa taatu, isin irratti aggaamame cuftaa'u tokkummaadhaan murattanii sagaleen teesse tokko taatanii kaabaa kibbaa bahaa dhiyatti wal dhageessanii qabalee takkaan sossootanii diina keessan mancaasaa jirtanii kuni fuula dura jabaatee akkatti fufu wanni isin dalagaa jirtan waan nama gammachiisu Oromoo maqaatti gootan keessattuu sossoonni naannawa Wallootti tahee waan nama gammachiisu nama abdachiisu gootonni Walloodhaa uummata Oromootiif fakkii tahee jira. Dirqamni isin baatanii fi lammummaan isin gartee dhiyoota nu garsiiftan hedduu nu gammachiisa. Fuula duraas tokkummaa keessaniin waliigaltee keessaniin daangaa keessanii fi eenyummaa keessan akka jabeeffatan abdii qaba. Dhaamsi kanuma. Keessattuu warri mootummaatii fi jaarmoonni siyaasaa ka biyya san bulchina jiru. Eenyu haa ta'u jaarmanni siyaasaa kunis ka jaarameef mootummaan Oromiyaa ka jaaramteef biyya sanii fi uummata san bulchuuf. Uummannitti isin qabdanis tokko, biyyi isin qabdanis tokko, akeekni isin qabdanillee tokko jechuu kiyya biyya san bulchuu irratti, uummata san bulchuu irratti, faayidaa uummata sanii eeguu irratti isin hundinuu xaaraa jirtan. Garuu xaarri isin gootan kun yoo itti goleessan qabaanne, wal hubannoon qabaanne, yoo fuuldura isin dhaabu taate immoo deebi'ee warra kaleessa aangoo barasisan, dhiiga namaa xuuxuu barasisaniif isin waan isin saaxiluuf jecha garaagarummaa xixiqqoo teessan dhiphiftanii mootummaallee haa ta'u jaarma siyaasaa haa ta'u qoriin isin irraa nyaattan takka waan ta'eef geemni isin irraa dhugdan bishaan habbuuxan tokko waan ta'eef maaliif lafa Oromiyaa tana waan ta'eef biyya tanaaf kana yaadda yoo taatan isin hundinuu jaarma siyaasaatii fi mootummaan Oromiyaatiif wal rakkina isin iddoo jiru dhiphiftanii waliigaltee waloo irratti dantaa uummata Oromootii fi sabboonummaa uummata Oromooti yoo hojjettan taate gaafiilee xixiqqishoo isin iddoo jirtu takkaa'u rakkoolee isin iddoo ciccikeessanii yeroon duwida walii galtanii biyya san kabachiiftanii fi uummata keessan gammachiiftan tokkummaa keessan garsiiftan waan amma ta'eef jecha jaarmoonni siyaasaa ta'ee fi mootummaan Oromiyaa walii galtanii waan dantaa uummata Oromoo waloota irratti akka hojjettan akka nama tokkootti dhaamsa dhaamaa keessattuu filmaata as deemu kana keessatti Oromoonni wal afaan garagaltanii wal jeeqtanii isin iddoo akka gartee shimburbuteessa jedhanii shimbirroota akka jirata dhuftee akkanuma nama harkaa waa buttu gu'ati waa afaan qabattuuf siifi afaan iddoo buutu akka uummata Oromootiif isin adda afaan hin buune diinni hedduun isin irra aggaamame waan jiruuf ulee takkaan waan rukutamaa jirtaniif ammaaf ODP'nis mootummaan Oromiyaatiinis mootummaa jaarmanii siyaasaa Oromootis ulee takkaan dhawamaa jirta yoo garagaltanii ilaaltan diinanni kaleessa gartee tokkummaa Itoophiyaatii fi kaleessa gartee bulchiinsa kalee deebisuu barbaachisan isin lachuu ija takkaan laalaa waan jiruuf jecha kanaafuu garagara baatanii waliin hojjechuu dhiftanii walii galtanii walii wajjin wala uummata Oromoo irratti hojjettan kabajaan isin gaafachaa keessattuu jaarmoonni siyaasaa kan akeeka tokko qabdan ka kaleessa jaalummaa wajjin biyya keessatti alatti gaara keessatti kan qabdan wal afaanii fudhachaa waliin turtan ka keessa wal beeytan gatteessanii rakkoo teessan xiqqootan eeggachuu waan du'aa taatee mul'attuuf jecha kana lafarraa harkiftanii yeroo gubuu caalaa walitti dhuftanii tokko taatanii filmaataaf qopheessitanii biyya san dabarsitanii diina keessaniif odoon kennine biyya san dabarsitanii harka buuftanii biyya san qabatanii akka bulchitan abdii qaba. Kanaafuu waliigalteen keessan walii barbaachisaadha. Uummanni Oromoollee taa'ee waliigaltee keessan abdiin eegaa waliigaltee cimaa godhatanii waliin hojjechuuf barbaachisaa waan ta'utti namana. Kanaafuu walumaa galatti namoonni biyya Oromiyaa jirtaniif ala jirtanis baga Rabbiin ayyaana goototaa kan hoggatti kabaju kanaan isin ga'e kuni gartee hegeree boruu takkaa boruu amata dhufu yeroo kana naashinaal Oromiyaa Memorial Day jennee kabajannaa bakka itti kabajuunis lafa Finfinneeti. Finfinneen handhuura Oromiyaati. Eenyuu mormuu hin danda'u. Kanammoo olii gaffiif kun jiru amata gisee kana lafti sundinuu lafa gartee
lafa qabattee dimokiraasiin dhugaatti lalisiyaa amanaa gaarii horaa bulaa nagatti obbo Baroodaa fi Abdusalaamis waan kana qindeessitanii nu afeertanii sadarkaa kanaa wal nu marachiisuudhaaf baay'ee galatoomaa fuula durallee galanni keessan galana bilisummaa haa ta'u isin jaa horaa bulaa nagatti. Hedduu gaariidha. Hayyeegaa daawwattoota keenya marii bal'aa godhaa turre kanaan goolabna. Keessummoonni keenyaas miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo obbo Ibrahim Muummee akkasuma obbo Ibrahim Usmaan turanii kan mari'achiisaa tures Ali Gammadaa Baroodaati. Teeknishaana keenya Abdusalaam Suutee waliin nagaa isinitti dhaammannaa nagaa jiraadhaa. Bata, irabata, lencabata, perobata kawe gadeti najes, bata kawe gadeti najes. Gota bata, irabata, lencabata, perobata kawe gadeti najes, bata kawe gadeti najes. Perobasa, kuma baratale, perobasa, lamiko kandwe, perobasa, kandang garadumif, perobasa. Gota wareegame Perobasa Oromiyaa bal'oo Perobasa Jala wareegame Obobasa Perobasa Irabasa Perobata kawwee gadeetti najjeesu Perobata kawwee gadeetti najjeesu Yadina koda geesse Dhumti kan keessa geesse Yalamni koda geesse Bilisummaan si geesse Yalamni koda geesse Injifannoon si geesse Yalamni koda geesse Walabummaan si geesse Injifannoon si geesse Walabummaan si geesse Injifannoon si geesse Walabummaan si geesse Bata, irabata, lencabata, perobata kawwee gadeetti najjeesu, bata kawwee gadeetti najjeesu. Gota bata, irabata, lencabata, perobata kawwee gadeetti najjeesu, perobata kawwee gadeetti najjeesu. Perobasa, guma baratale, perobasa, lamiko kan du'eef, perobasa, kanneen wareegameef, perobasa. Kandang garadumef Perobasa Oromiyaa bal'oof Perobasa Oromiyaa bal'oof Perobasa Wobobasa Gota basa Perobata kawwee gadeetti najjeesu Perobata kawwee gadeetti najjeesu Yadina koda geesse Dhumti kan keessa geesse Yalamni koda geesse Bilisummaan si geesse Yalamni koda geesse Injifannoon si geesse Yalamni koda geesse Walabummaan si geesse Injifannoon si geesse Walabummaan si geesse Injifannoon si geesse Walabummaan si geesse Tindina balleessu haree galee gachalleessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu yommuu tindina balleessu haree galee gachalleessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu. Kala sirna saani folle loli irraani kerro loli irraani medikala sirna saani folle loli irraani kerro loli irraani kan dugugan sabagaani gala du'a biyyeso sittin bullu oromooni arraste bariftaani gadan bulla sirna gaari seera dugara badoori gadan bulla sirna gaari seera dugara badoori gadan bulla sirna gaari Sera dugara bado, gadang bulas nagar, sera dugara bado, gadang bulas nagar, sera dugara bado.
dina balleessu haree galee gachalleessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu yommutti dina balleessu haree galee gachalleessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu lammi koofseen agalmeessu natti tola na yaadeessu. Kala sirna sani folle loli rani kero loli rani medikala sirna sani folle loli rani kero loli rani kandu bugan sabagani gala dua biyeso sitin bulu oromoni arraste borutani gadam bulla sirna gari sera dugara badori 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 gadam bulla sirna gari sera Oromia jalatamtu biya arjunki asuma halkale figuya halkale figuya kamni pagatulle lubon siti